Biyyaattis eenyummaan Oromiyaadhaa osoo hin dagatamin gaafa Afrikaa irratti Oromoon abbaa biyyaa qofa osoo hin ta'in abbaa qaroomaa hangafaatis akka ta'e sirna gadaadhaatiin achitti ragaan biraa numa hafini. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jee gootummaadhaan falmachuun uummata kanaatis kan maddu bu'uura kanarraa. Lolli Walloo harka muraadhaa fi harma muraan Arsiidhaatis ta'e caliin calanqoo wanni mirkaneessan kanuma. Eega Oromiyaan Habashootaan weeraramtee Oromummaan Itoophiyummaadhaan hagoogamtee asis ta'u Oromoon takkaa duwida shiireessee bitameen beeku. Kanaafis fincila ijoollee Baalee gootummaa Elmoo Qilxuudhaatii fi qabsoo hidhannoodhaa tan achi asiitis maqaa dhadha'uun ni danda'ama. Namoota hin goomne kanneen abukaattoo mirgaa ta'uudhaan beekamanii fi umrii isaanii guutuu qabsoo bilisummaa Oromoodhaatiif gumaachaa jiranis miilanaan yaadachuun barbaachisaadha. Akeekni maxxansaa tanaatis hundee isaadhaa fi hoogganaa qabsoo bilisummaa Oromoodhaa tokko wajjin wal isin barsiisuudhaafi. Amat 40 oliin qabsoo irra jira. Arrallee khaleenatti fakkaata. Khaleellee saafawa. Jaarraa abbaa gadaa hambee inni jiraate osoo hin ta'in Elmoo Qilxuudhaatis ta'e Waaqoo Guutuudhaatii fi kanneen biraatis miilanaan yaadachuudhaa fi keessumattuu hiccittii qabsoo tanaa takka takkaas miilanaan adda baafnee abbaa dhimmaarraa hubachuudhaaf yaaddameeti. Bakkiin itti dhaladhe Oromiyaa bahaa kutaa Harar Konyaa Gaaraa Mul'ataa Baadaa Kurfaa Jallee Araddaa Waldee Raammis ganda Mudiir Gorrooti. Umriin tiyyalleen toora 60 geessi. Hoogganaa Fidoodhaa durataa Ulfoodhaatii fi Sooreessa Oromiyaa Jaarraa Abbaa Gadaa mee ijoollummaa keessaniin maal hojjechaa turtan gaafa barattanis ta'e an qabsoon eegalatti ijoollummaadhaan waan hojjechaadhaa turtan akkam keessa akka turtan yoo ibsitan. Ani barnoota baadiyyeetti barnoota Islaamaa eegaan fidee magaalaa dhaqeetiin barnoota si'anaa kan madrasaa mana barnoota Itoophiyaadhaa seene Habashaa kana seene achirraan gaa wanniin dur gaafaan xiqqaadhaa biyyaan itti dhaladhe sanitti arge hunda hogguun biyya san dhufees natti mul'achaati dhufte jechuudha. Akkasittiin duuba kaniin keessa dabre hundi qilee natti taatee na keessaa cobte akkaan gartee duuba gaa if wareegu qaabsoo godhutti na kaafu. Hogguutiin geerara tokko yaadadhe geerara nama keenya. Baruuyyee baruuyyee baruu baa bariisooyyee galgala baa galgalooyyee galgalli naan dubbate baruun naan mari'ate rorrohamtuu agarraan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaate haddaa du'aa filate. Hoggaan geerara kana caqa qalbii keessa yaadadhe akkaan waa takkaan malatti ka'ee lubbuuti jira. Dantaa tanaaf kan na goote. Mee achiin duratti gaa ijoollummaadhaan namuu hawwiidha qaba. Keessaa mana barnootaatti gaafa guddatan maal ta'uu feetan jechaadha barsiiftonni gaafatanii namuu ijoolleen hundinuu hawwii isaanii ibsiti. Jaarraa Abbaa Gadaa isin maaliin ta'a jettaniiti hawwuu turtan ijoollummaadhaan? Ijoollummaa wallaahi wanni natti dhaga'amuu turte wanna badii gartee diinni kun waan diina kee diinni kun uummata keenya godheen ijoollummaa irraa dhugee jechuudha akka itti dhaga'e. Raamis kana Amaarri gaara mul'ataa gaafa Xaaliyaan san gaara mul'ataati baqateeti ilmaa fi ilmoo fuudhatee laga Raamis bu'e. Honyaa oborraarraa akkasii godaaneetu laga bu'e. Bakki itti dhaabbatu ganda keenya dhaabbata jechuudha. Bakki inni bobbaan isaa tamiilaa salphaan deemtu tuni ganda keenyatti dhaabbate. Waanuma inni gaafas nama keenya godhe hogguun qara'uus hogguun hundaa oliin duraa mul'atti jechuudha. Saniif guyyaa tokko yoo gartee uummata kanaaf falme dhiiroo danda'a jechuun yaadu ture. Gara biraatiin warri dur isinii hojii baratanis akka seeneessanitti gaafuu mana barnootaa jirtanuu waan takka takka hojjechaa akka turtan mana barnootaatti akka waan hawwisoo sochii takka takka qabdan jaama mee sanis yoo ibsitan. Akkasittiin gaa tabiraa tan ammaas sana laaleessitu. Nuti amatatti waliin dhufneeti maallaqa hangoo xiqqishaa qabnu shilingii jennaan cinaa shilingiidhaa sana baafnee waan dhuganiif waan nyaatan kana bitnee Ayyaana godhaa turre jechuudha. Kanarraa namoonni taphatan namni sabni hundinuu dhufeetuma gaafatan guyyaa san taphachaa oola. Sanuma guddaa kana nama miliyoona kana maaltu waan kana godhuu nu dhorge? Maaltu afaan kanaan akka gaarii sodaan malatti dubbachuu nu dhorge? Andanyaa mangatitti hin dubbannu, bakka kubbaatti hin dubbannu, bakka jedhaatti hin dubbannu. Hay maaluma inni kana nu godhe? Akkatiin gurbaa tokko wajji mana tokko wajji gallaa dubbiin tuni mee haatti walii gallu haa wal mari'annu jedhee gurbaa kana Mahammad Ahmad jedhanii mana tokko wallaa huccuu takka uffannaa. Akkasitti waliin haasoyinee akkasitti gaa ijoollee teenya tan elementarii jirtu nama gurguddu mareeta qabu kanaaf elementarii qaraa kana hunda gaa mataan isaanii ni beeka waan hunda waan himaniif ni galtiif. Akkasitti waliin dhufnee aboo maal ta'uu qabna maal akkamii waan kana jijjiirra jennee magaalaa keenyatti walitti qabnee nama 50 ol taana aboo asitti yoo walitti dhufne duuba bineensi kun nu jala deema maali ataadii ajjiramoo maali walii yaatan namaan jedhan dirree kubbaa dhayineeti kun hanga taphata kun ni haasawa. Kanarraa warri gaafas hojii ture Doktor Mahammad Hassan faa Abdii Xahaa Abdii faa jara kanaan hojii ture jechuudha guyyaa sana isaa wajjin mariin akkanaatu hin deemne wal mari'annee akkam taana maal nu wayi akkasitti gaa gurbaan tokko karaa gursum kana dhufee duuba maal jedhu teessuma san keessa ture farda abbaan dirreen darbate hambiti dhagaan darbate. Afaan kana nuu xiqqeesse namuurra walii galan afaan kana nuu xiqqeesse kaafnee hirriibaa haa kaafnu aadaa miilaan dhaabbatee deemu jennee qabal haasoyi. Akkasitti duuba gaa maalitti birraa kaafnu baatii arafaa ta'a deemtu tana baatii 3 hafee fi baatii 3 tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee haa agarsiifnu uummata afaan keenya kana. Akkasitti gaa qopheessinee qoree gartee ayyaanaa sanii dhaqee jarraboo kanuutu wanni qaba waan garsiifnu qabna jennaan jarri ajaa'ibaniitu haa biraa jedhi sinummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nuti dhagahamu ture qabbana boo orma kana maa nu fita kanaaf nu yaamtanii nu hin jaani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenyee ooyesuu turre jechuudha. Akkasi gaafaane afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Guyyaa akkami maaliif namni kabaja? Kanarraa kaafnee gaa itti aansinee dhiichisa isin garsiifne dhiichifni kun nama goobaan galatee dhiichisa nama duulaa galee dhiichisa nama waa takka gaa uummata takka goggodhee dhiichisa jechuudha. Akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii sana namni kun kan dhufe kun namni Amaarri keessa jira namni hundi sabni hundi keessa jira ka'aniitu bobboo'e namni kun maaliif guyyuu nuun finne waan tan maaliif guyyuu kanatti nuun bohaarsine jedhee namni gammadee dhiichisa sanboota xiqqoo xiqqaamni nu bohaare sanboota akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa akkamitti addaan walirraa intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaan itti hobbaatan tartiiba san ni goone kanarraa baanee maal intala butuu jedhanii biyya keenya jirti wanni butinsaa hun jira kuni gaamma aboo yoo kana goone akkami akkasitti dhiiruma qolootti keenyee nama 5 akka nama magaalaa gala yaa'uu goone gurbaan tokko ka'ee gaa dardaraan karatti eegee intala butee nuti mixeeyyoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jenneen hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takka gurbaan itti gadhiisee iyya sangu itti gadhiisu baaraganii waan gartee namni kun hundi maal lafaa ka'a kun ta'a jira kun ol ka'a kun ta'a jira mixeeyyoo lafarra harkisanii kasitti isteejii mana sinimaa kanarratti nadabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaafanni gaafatanii argame akka namni kun himaa'u ifirraanfatanii akka waan haaraa amma samii gabbu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii. San booda mucayyoon kaateeti fedhiisiitiin malee butamtee fedhiisiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi boo'insi kunis kofluma idaa jechuudha namni kun mogoo namni hogguu isiin miiliyoon boochees. Akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra mooyyee dhiheessinee fi mooyyee fuutee gurbaa ergite gurbaan eessuma kiyya Ibrahim jedhanii eessumaan ta'aa fi amma akkasitti egaa hogguu mooyyee sanatti hirkisan namni gaa lafumaa akkasii goone waan tana warri beeka isa beeku goofa seene gurbaan kun ispoortii godhaa miilli isaan kana gaa Ibrahim jedhanii fuudhee mooyyee irra bahee laa hawla walaa magaalaan kursiin caccabuu keessa jechuudha namni yaa'eeti garaa hin qabee kofla jechuudha namni kun nama kursii irraa haanii gohan jechuudha qaamni keenya mana reefu qabbanti nurraa deemte Akkasii kaanee jirraa baanee duuba agartanii waliin jenne numaatu afaan kana awwaale firdii fitti goone bilisummaallee akkasuma jechuudha bilisummaa numaatu dhiise malee silaa bakka takka lafaa kaanee namuutu oguu bakka takka waa kaan jedhe nama walii dirmanne arra silaa tun asiin jirtu jechuudha haalli irra dhaabbate kun hin jiru jechuudha numaatu saniis godhe abbaan if godhe hin danda'amu jenne if hin hambifne akkasitti duba if jaarre anana fidanii gurbaa amma kanallee itti aanaa godhanii akkasii gaamma wanummaa nuti dhalatte jechuudha. Amma gaafa sana Afrikaa keessa gidee namni bilisummaaf tattaafatu jechuudha. Waan kana gaa gurratti ni dhageenya afaan Arabaa kana gurbaa tokkotu dukkaana qaba hedduu beeka afaan kana oguu BBC'n dubbatte nuuf hime jechuudha. Arabiyya kana maadha bilisa baate Jazaa'irtu bilisa bahe. Kana keessaan duba nuti illee silaa hoo saba akkam ta'an yoo kaanee akka kana barbaanne numa taatii miti jejjenneetuma wal yaadachiisuu turre jechuudha. Akkasitti gaa dubbii haala kanaan gaa. Hoggaa karaa yaatanuu maal hojjechaa turtan makiinaa fa'aa? Amma ga'anii dubbiin duruu nu kaase jechuudha. Aadaa tana haa mul'i. Ani guyyaa tokko fuudheetiin harawwalaas tolfadhee qashaas tolfadhee. Maali halawwala? Halawwalaan kun sibiila dhagaan dhawanii ibiddarraa baasanii. Kana fudhadheetiin saantiima 75 kafalee fooqii horii raasotee kana gubbaa horii bakka faranjii fi amaarii bakka nuti wal dhufanii wal dhugan kana. Tokko haraan faranjaataa kiyya kan dura kaa'ee wanna kana tumuun seene duba billi cimaan namni asuma garagalee amma ani isaan hin laalu tumee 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 dinaa qabachuu dide dirqii qabsiise. Ogguutin afuufeetiin gaa ibidda qashatti akka qabatu godhee tijaaraan dhugee akkatti qashaa kiyya keessatti deebbadhee ka'ee biraa kutee jechuudha. Gara haali ammaas dumartii teenya tana namnuu namni hin beekne hin jiru. Akka hamatti namni cunqurfamanii jiran jechuudha. Makiinaa kora namni teessisu hin jiru. Namni kottuu addee ol kottuu taa'e iyyuu hin jiru jechuudha. Kan akkam goone namni tokko gad dhiifneeti dirree dhawaa dhaqee dirree dhawaa irraa hanga awwadaa dhufa jechuudha namni kun. Karaa kana keessatti oggumee qaatam ka'eeti teessisa dumartii tana ta'anii deemta dirree dhawaa deemtu tama bakka biraatti deemtu. Ayyoo kottaa. Ayyoo kottaa. Ammaas ni ka'a. Hanga gurbaan kun ogguu himu amaarri kun akkuma na laalaa jiru gunan an fakkii dhaqeeti kursii biraa taqullaa qabadhee maal ogguu isaan ol seena kottu ayyoo taa'e. Sabooyi arra waan amaarri kun ijumaan na laalan. Kaan asii fuunee jijjiga gadhiifne jechuudha. Ogguu jijjiga baafam jennaa ogguu jijjiga dhaqee ol deebu karaa kanatti ajaa'iba harka jechuudha. Numa ka'a numa teessisa. Namichi tokko naggaadeedha warra baabbileeti. Yaa boo gurbaa na bira buli jee waan ati ooftu kana. Wahiitu keessaa natti dhagayama. Kottu edana bira buli jedhi akkasitti kana hunda akkasi godhuu ture. Guyyaa tokko maal qadiree dhawaati akkasitti dhalaa ol kabajaa kabajaa dhufe kana jaartiin takka siree siree dhawaati bitattee ganda qoree buusuu feete inni haramaaya. Waleen magaalaa keessa gurbaan hodhamoo guuratee araarsoo jennaan niin caccabsamu ata buusa kana ni deebifte jeen bakka. Maal keeti obboleettii akkasitti fuudhanii duubaa makiinaa ata buusu lammata deebi'ee. Baby jaartiin dirreetii buufattee jechuudha. Addi ati warra isaati akkasitti wanni ajaa'ibaa tun takkanaa tanaan dalagame jechuudha gaafa san. Mirqaana nuti guyyaa san qabnu ajaa'iba jettanii akkasii egaa rabbiin guyyaa tokko ta'uu numa bilisoomna. Xiqqoof booda deebinee warra keessaniin wal barsiisuudhaaf sooressa haati teessan eenyu jedhaman? Moominaa Iboo jedhamti. Abbaan keessanoo nama akkam turan? Aangoon isaanii hariiroon Haayile Sillaaseedhaa wajjin qabanoo maal faara hojjechaa turan? Abbaan kiyya gaafa Xaaliyaan gaara mul'ataatii caphee dura waa'ees gaccabee gaara mul'ataatii fi borraa'ees gaccabee laga Raammis kana guute san akkaataa amaaritti nama keenyatti miidhu kana obsuu dadhabee akkasitti mi'a harkate jechuudha. Mi'a sanii wajjin warrummaan biyyaa duulee amaara kana waldee Raammis irraa fuudhanii hanga huunnu waldee meexxii fi jaajaa geessan jechuudha. Akkasitti gaachitti amaarri wanni dhume dhumtee nama torbaas booji'anii kaanii dachiin labu keessaan baaletti ce'anii baaleerraan akkasitti Ingilizitti dhaqanii harka kennan jechuudha. Waan kana duuba Guyyaa san saba isaatiin guyyaa san namni gartee hafuura fudhate jechuudha amma san hedduu gargaaree dhahinsa kaama dhawanii amaara kana. Amma tarroon tokko ganda keenya seeneeti dunfura isaa kana qabee ala guure jechuudha. Kan dirri duudee laala horii keenya kana cabsaa bulan akkanatti halkanii guyyaa horii nyaatanii. Akkasitti gaaduba san hundaa'u kana madalage. Eegasii ammaas amaarri kun beektaanii beekaa. Nama kana yoo makaanee waan biraa goone wayii biraan dhalate jedhee waan sagalee nama dila kana qabu dhageettii dila kana qabu. Akkasii gaariitti dhiyeessee Hayilasillaaseen inni saahiba turan akka gaariitti haajaa walirraa bahuu turanii nama kana jechuun inni. Akaakuun keessanoo Haamid Ibroodha. Hoggaa himamu doollaba irra garagalchaniit ajjeesanii jedhama. Mee dura doollabni maali? Doollaba jechuun waan sana qaama summii dibaniiti namarra garagalchan jedhan gaafa sana. Daammacaadha. Daammacaa jedhanii. Hoggaa sana duuba qaamni namaa kun summiin itti dabarte jechuudha kan irra garagalchanii isammoo wasaasaan fuudhanii eegas lubbuu qofaa keessa jira hogguu maayaa guddoo gahu. Maayaa guddoon tuni kiiloo meetirii 15 akkanallee hin taatu adaree irraa akkasitti maayaa guddootti awwaalan jechuudha. Sababni maali? Sababni daammacaadha ta'eef gaafa gartee 96 aduwaa jedhan san namni tokko nafe namni ka'eetichi duule jechuudha. Kaan loon oofaa dhaqee kaan lolaaf dhaqee dachiin tun hundinuu qullaa turte. Dhukkus gaafa. Amaaraa keessaa. Amaaraa keessaa akkamitti maal godhuu qabna? Akki godhuu qabnu jenneef ala kana meeshaa hafinu jedhanii alii gurraacha kan qacarcarii fi hanfaree biyya affarii fi inni waliin dhufanii akkasitti Jabuutii dhaqanii Faransaayii gaa karaa addeellan ta'iniin qunnamanii waan nuti am Itoophiyaa amma dura bara 1886 magaalaa Beeljiyeem Brukseelitti waliin dhufanii nama tokko gaafa Afrikaa keessatti mi'atti hin gurgurina. Namni nurraa bitu Minilik haa ta'u namoota namni waa qabu Minilikitti haa gurguratu jechaadhaan akkasii gaafa san hongawanii galan jechuudha. Waan kana duba ni qaba maarrii mataa keessa. Raas Makonnoon wanni jiru mi'a Addis Ababaan dhaqaa jeen sana shaggar kana Finfinneen dhaqa jennaan ni dide jechuudha. Haamid Birootu jedha. Haamid Biroo jeene. Yoggaa inni biraa deemu numa yaama lama dafoo jedhaniin akkasitti waan sanarraa oofan jechuudha. Akkasitti duniyaarraa saba kanaan dabre innis nama gartee nama gaarii ture nama uummanni fedhuu ture arjaadhaas ammaas gaalammata sossoo'a kana inni jalqabuu kaan qullubbii gaara qullubbii kana asitti jalqabuu barbaadanii akkasitti gaa hin mijoonee fi nuti isaan akkas taate jechuudha. Ammallee Haamid Ibiroo daranillee Ibiroo shaxaadhaa daran beekamaadha. Barruulee takka takka irrattis niin argaa. Waa'ee isaanis xiqqoo osoo ibsitan akaakuu abbaa keessanii. Ibiroo shaxaatis ni yookuun ichi deebi'e duuba ilmi namaa kun qoomii sabni hundinuu yookiin lammiin hundinuu wanna qabdi seenaa qaban seenaa irratti immaas wanni qaban kaalendara qaban jechuudha. Keenya kaalendarri arraan tana 4654 jechuudha arraan tana guyyaa har'aa. Amma Septeembar kanatti baatii Mee 15 eebbisuu teenya amata haaraa keenya jechuudha guyyaan as deemu kun Oromoolleen haa beektu. Waan sanii wajjin hanga gartee golmoo hormoosootti hanga bal'aa buuphaatti namni hoogganoonni kutaa harkeensa raabadooriin jiraate nama 300 jechuudha. Nama 300 waliin. Waan kana ta'eef gaafa sana ammaas si'ana gartee yeroo shaxaa san inni raabaadorii keessatti itti aanaa ture warra gartee calanqoo irraa tokko jechuudha. Ajajaan waraanaatis Bakar Waaree jedhaniini hayyuun ammaas nama kana waliin qabee dubbisuus Roobaa Galmoo jedhaniiti akkasitti ijaaramee ni jira jechuudha kutaa har'a keessa. Sanirraa kan ka'e guyyaa Calanqoo san akkasitti duula silaa Calanqoo sana maarree akka laafutti hin seenu lola Turkii haamata 3 dura dhume amata 15 taa'e Turkiin biyya teenya ama 14 akkana taa'e. Zamana san keessatti nama dachii irraa galchiti Turkii fi namoonni gartee gantoonni biyya Oromiyaa keessa jijjiiran tokko tokko qubatti lallaatanii magaalaa Harar kanarraa bahanii nama kana gartee qabsiisuudhaan nama kana warra ija qabu hunda dhaamsan jechuudha. Waan saba adda addaatiin afeeranii dhaamsan. Nuun fiiguu taadiyaan sun nama 35,000 wanni harka Turkiitti dhume jechuudha. Jeenyi guyyaa san dhume. Namni lolu guyyaa san dhume. Lafoon guyyaa san dhume. Warri fardaa guyyaa san dhume. Fardiin immoo nama gariitiin hukuuma huffee keessa kuteen jechuudha. Baaraddaa'ee fardi lola keessatti. Kana hunda nama keenyarra musiibaan guyyaa Turkii san buuse Turkii fi Misraa sun ni laafifte. Kaamaa laafifteeti akkasitti Minilik dhufe. Minilik illee akka gaarii lolanii Calanqootti. Gaangeen Amaaraa takkittiin eeboo 35 deemti. Gaangeen dilli sun akkanatti eeboo addaan qabu. Namni keenya ba'a gurmuraa qaba jechuudha. Beekoo tana guutaa akka darbe takka hin deebisu lammataa isa biraa tanuma jirtu sana darba jechuudha. Akkasitti cabinsa san sababa wanni itti ta'e bar Goobanaa kun biyya hunda keessa jira. Bakka biraatti yaa'anii bakka hunda keessa ni jira jechuudha namni kun. Akkasitti namni tokko tokko gartee kan Amaaraa wajjin dhaabbatee hin dhabamu. Amaara kana fuudhaniiti qarqara gartee isa laalu kanarra oofanii achiin ol garagalchanii bakka gartee qullubbii tanaan gara duubaatiin bakka namni itti gartee Calanqoo lolaa oole hafuura itti fudhatu. Hafuura baafate irraa achirraa ka'ee dhuma Calanqootti lolu kana bakka xuulloo jedhan taa'uu ture jechuudha. Xuulloo jalaa dhufanii dhukaasni itti baname uummata keenya. Hoggaa dhukaasni banamu kun dhugaa murtiin citte boo isaan diiniin duuba kutee nutti dhukaasa. Akkasitti namni nafne dubbiin namni Oromoo hedduutu Amaaraaf gartee mimmiliqanii Amaara kana daddarsanii muka keessa oofudha wallaalarraa kan ka'e ta'uu mala. Akkasitti gaalama kana namni kun damte gaafa gubbaa dhufuus Oromoonis hin beekan. Kaanis gubbaa fideeti Oromoo tana fidee kaanis sobeetuma walafaan kaa'eetuma dirgimni godhe warri guyyaa sanii hin hafne jechuudha. Ibroo Shaxaa kana hoogganuu turan jechuudha. Jechuudha. Lolaa Calanqootii keessa ture jechuudha. Mee isinuu akkaataatti gama siyaasaa dhuftan wal dubbannee jirra. Yoomii fi akkamitti eessaan gaara seentan mee jalqaba qabsoo ta'e sanirratti chaalichaa? Akkasii wallaahi duba dubbiin tuni dubbii ajaa'ibaati. Wanni qabsoo tana hogguu gartee rakkoon sitti dhufte hogguu diinni si rakkise haateeti ija dunuunfatteetuma gartee hurruuma seente. Ta gaafa sanii suni akkuma reefu himetti jaartii takkittiin boochu suni hedduu hamilee na cabsiisee dhiiroo akkamitti namni kun akkuma fedhe nama godha akka fedhe fannisanii kan fedhe hidhanii akka fedhe kan fedhan gallakkisan jechuudha. Akkasittiin tattaaffii godhee hangaan waraqaan guyyaa san katabamte shiftaa kursii irra taa'u. Amaara Shaambalaa Digoo kursii irra taa'u jennee firdi beetii hundi wal lallaalteetuma waraqaa naa kataban jechuudha. Waraqaa san fuuneetiin itti geessin. Tana firraa dhiisee jedhana kopheen dirraan dhuminnaan jaantiin gaalla. Ayyee kana ittiin fufe ammas. Ogoon itti fufe ittiin najjee xabaqaa isaa amal lamaan nyaachisee hidhan darbee. Isammoo wanni narraa gaffafamu hayyuun eega dubbiin tun hono misikiriin itti masakkare wanni inni qabu darajaan inni qabu harraa galafamtu yaanii barreessan. Galafuma sana ammaas shawaa dhufanii warri isa kana tinnisu. Mi'eessa dhufanii qorqorroo cabsanii gubbaa bananii namicha huccuma isaatiin afuruma isaaniitiin fannisanii eega du'e booda ifi fajjeese jedhanii ragaa bahanii jechuudha. Alatti ragaa bahanii. Qaruma kana jijjiiruun yaa humna barbaadde ani duuba anatti qaceelan jechuudha. Ana kana dha'utti seenanii duuba wanni baabura namni tokko tokko baaburan koriin albeergootiin bulin jedhanii waan yaada naa kennaniif akkasittiin duuba Yeroo maaltu wayya jee duuba biyya Sumaalee sanallee fagaattullee ka'ee jira jibbaa dabala jee ka'ee. Akkasitti osoon deemuu hoggaan ammas cira dhufu. Bashee ammoo saqalee galamsa qabanii baatii 3 galamsa hidhaa taa'aa jiran darasaa 11 wayya. Namichi keessummaa bira dhufe kun maammasaanii iboo maammasaanii gaangee naa barbaade. Amma nama kana dhaqee ilaalu malee hin taatu dubbiin gaangee naa barbaade hin jeen. Akkasitti ka'ee galamsa dhaqe. Hoggaan galamsa bakka itti gaangee hidhadhus naaf himanii ka'eetiin gaangee bakka san geessee hidhee biiroo boolisaa sana waajjira boolisaa sana dhaqee hoggaan ol seenu maali ati obboleessa kiyyaa hidhaa jira dubbisuun fedha. Een jedhanii ishee Musa jedhan ati hoo maali Abdulkariim Ibraahiim jedhanii akkasitti hin seene. Sheekni duuba nama dullacha nama ilmii dur warra qaree shakakaa kana itti nutti haasaweetti duuba na beeka waan dur na beekuuf yaa ilma kiyya nuutu kanas mi'ootee godhatee fi amaarri siidaa mataa gubbaa nu kaa'e haala kana keessa jirra jedhe duuba qawween qabaatee ka'iitii na wajjin deemi duuba shiftaa taanee jira naan jee wannumaan an duraan qabu natti jabeesse bantiina natti hidhee hamileen tiyya daran jabaattee asii kaanee duuba miijatan dhennee miijataan darba kooroon caancoo dhennee caancoodhaan ammas biyya takka dhennee ittiin sinqillee bakka jallayne bakka jarri taa'u san. Hogguu dhayuu karattuu garra jechuudha. Nama karaa nuti akka karaa gubbaa yaana nu jala. Shiftoota barbaada yaadanii. Shiftoota barbaada yaadanii. Akkasitti hariifamu kana dhufne jecha kana mariifu kana garra jechuudha. Boshee haasuu uummataa miti uummata bira dhaqanii miti. Wajjiillee loluun hin danda'amtu nu deebisiin jedhe. Akkasi kaanee biyyumarraa dhufnetti miicata deebi. Hoggaa miicata deebine maal guyyaatti aanu magaalaa jira. Magaalaa tana baanirraa namni dhadhaan hambifnee dhadhaa daa'ima harree meeqatamtu dhufee jira. Nama kana hunda osuma magaalaa keessa taa'ee waa gurguratu. Buna keessaa rasaasni dhoomnaan aboo wanbadee dhufe jedhaniituma akka aboo jara kana hunda daddarban nama hedduu. Mi'a qabeenya isaanii dhadhaa daa'ima waan adda addaa kana hundaa'uu saaman. Hoggaa namni waa gurguratu nama diinaa nama ajjeesu nama karaa deemu nama horii dila kanaan deemu. Yoo taate nama kanuma biraan oo biyya naatu ajjeese ilma maamilee irraa ka ajjeese waa jara kanaa miti laalaa jenneen idaan isaan duruutu ayyachaa bulan jechuudha meeshaa kana hundaa'u humaa nuti gaadhadhaa firanne daa'imaa firanne wanni takka wanni irra namichi jara kanaaf deebi'u nafni nuun jedhe namichi mataa waraqaa hayyee duuba kamtuman jarri mataa naa baanii biyya isaanii dalagalan haala inni egaa jaran hogguu hamsaalaqaa rasaasa dha'e ganama finjaanii hogguu baatan. Deemaa jechuudha miila bara. Deema. Akkasitti gaa musiibaan tuni anumatti hidhamtii ganamuu ganamuu wanni argu tun. Dhiiroo biyya buttuu yoo iyya maaltu nama dilmata buttuu. Duba kun bineensi buttuu biiroo tattaa'a. Malli maali? Kun gaa waan firraan halaala dhahanii yoo arganne malee waan taatu. Haani asii gaa nama 12 taanee baalee dhaqne jechuudha. Baalee keessatti gidee lolaa dhaqne. Gidee amaarri Ogaadeen cabsee baalatti gaa duule jechuudha. Warri baaleetiis san dura namni 50 isaanii dhaga warra naannoo laga dhaaree qubatu Ogaadeen waa beeceetti dhufee aboo nuti qawwee bilaashi Sumaaleen namaa kan nuti jedhanii namni 50 kun kaanii dhaareerraa kaaniitiin jara Sumaalee kanaa wajjin Maqdishoo dhaqanii mi'a horanii dhufan jechuudha. Isaanii gale kana amaarree dhaga'e jechuudha. Akkasitti jarri 50 kun isaanii dhagaa dhaareerra qubatee taa'u. Amaarree 7,000 namni 770 namni 7 kuma meeqa kuma kuma meeqaan siyaasa namni suni 75,000 maal isaa meeqa ta'a? Ani nama guddaa duule amaarree ajajaan wanni hidhaatis waraana kana fudhatee duule jechuudha. Hogguu laga dhaaree kana amaarree dhaqee jaratti jara faana dha'uutti seene jarri ka duraanuu qophaa'e nama 50 nama jila kana addaan facaasanii dhalaallee mooyyeen hiikkatee ani jakiyyaan biyya isaan keessaan deemee arge nama dhalaallee hiikkatee jechuu qabu. Akkasii amaarri tokko namicha imaamata itti hidhanii koofiyaatti maranii gindiirii galchanii. Hogguu inni karaa gindiir deemu usee buneen faanti karaa eeganii namicha ammaas itti gadhiisan rasaa. Hogguu rasaa sarara dhaaban gaangee irraa bu'anii jammaas miilaan. Akkas diqqitti gaa Namichi ajajaan waraanaa suni wanna gale jechuun Gindhiiritti galee saba kanatti gabaalee keessatti lolli faca'ee namni Maqdishoo dhaqee aboo biyya Sumaalee tinqii fudhadhaa dhaqaa qawwee bilaashi jennaan gaala tokko nama shaniin gaala tokko nama shaniin akkasin namni bachoo fudhatee daa'ima fudhatee biyya Sumaalee dhaqee sanirraa nama 3000 turkatee galee akkasii gaa isaanii lola kana keessa jiru itti dhufne jechuudha. Hoggaatti dhufnu lola sanis gaa akkasumatti waliin oofee Gindhiirirraa nu oofee amna guyyaa 5 nu dhiibee kunoo gammoojjii nu fide jechuudha. Naannoo himeetti lafa dhiyaattu nama dila kana gaa nama sa'a gaala re'ee kan hunda buqqaasee dabarsee akkasitti gaa rabbiin irraa lola sanis ni dhaabee akkasitti gaa lola jalqabuu biyya kana jechuudha. Lolli kun lola fincila ijoollee Baalee kan Jeneraal Waaqoo Guutuudhaatiin hoogganamu ta'uu isaati moo? Kuni kan warri gaafa sanii warra Hussein Buneetiin hoogganaman jechuudha. Waan Hussein Buneetiif kana kun Baale kuni gamana. Gamanutti aanu gana kaan gana kun nurraa fagoo jira hogguu sana. Ani hogguun waa beekee jara kanatti hin dhufe jechuudha. Jarri dura Sumaalee dhaqee jara kana jarri Sumaalee dura dhaqe. Warra orma kana jechuudha. Achiin booda gara bahaatiin qabsoo eegaluun gara biyya alaatis deemtanii rakkoon isin mudachuu San dura gaama ani miilaan osoo hin deemuutiin Maqdishoo dhaqe. Hoggaan hin dhaabahu warra dalloo Waaqoo hoogganu. Dura maal irratti hidhamtan achirraa yoo eegalle? Akkas wanni itti hidhamu ani nama lamaan harkadhe karaa deemu. Karaa deemu kanatti hidhame jechuudha. Harree xiyyaa fudhadhee warra dhanaan jira kanaan na gargaare. Akkasii gaa namni kun halkan kana galgala jalqabnee osoo deemnuu bullee ganama duuba gaa Maqdishoo wasana Sumaalee tarkaanfanne jechuudha. Wasana Sumaalee hogguu tarkaanfannu amma gaa na dhiheessaniiti na simatanii waan gaafatan nama kana hedduu jaalatanii. Akkasii booda gaawwaa isaan akkasii arkuanis gaama maallaqa illee lafa kennanii harree illee 70tiin gurguradhe magaalaa keessa hogguu hin dandeemu waan namni waa dubbisu hoon gaarii miti. Isaan waan nuunarra rakkatabame kana maqaa biiroo kana naa dubbisu harkaniitu lammata na qabanii hidhan darbanii. Achiin fuudhanii Maqdishoo na geessanii Maqdishootti illee namaan beeku numaan hime namni dhufe kuni na hojii haasaweetuma kutanatti hin deebi'u jechuudha. Akkasiin booda gaa eegas baa hidhaa bahe hidhaa baanaan mangistiinis haala kiyya warruma Baalee kan inni ani himu kanarraayi wanni shakkii fi Sumaaleen qabdu irraa haqamte namni kun nama gartee qaabsuuf deemu jechaadhaan na beekanii anaa haala kana keessa jiru dallorraa namni iyyansa gartee warra Waaqoo faadhaa kan Sumaalee dabarsu dhufe jechuudha. Adam Giloo jedhanii waraana hanga wahii fudhatee dhufee akkasitti mangistii Sumaalee circirsee tokkuma takkatti gargaarsa kennanii. Akkasitti ani manni waraanni maaluu dhabamsiisuuf deema jee kana wayii baatee gaafas gaa gargaarsa harkate. Gargaarsa kana wajjin nama deemu dhaban Maqdishuma keessa ala qabaatii takka geefuu daadarkaan irraan bahin kana malee namni dide namni maan hundinuu askaraani dide hamsaalaqoonni ni dide amma ala kanatu wanni itti barattu takka matoo alaqummaa barate takka saffa dubbaa jedhanii hamsaalaqummaa kophaa baratte jechuudha. Akkasitti gaa jarri kun hundinuu magaalaa keessa akkuma akkana olii gayyaa'anii warra baratee yaamanii dadhaban aboo haa orma kanaa wajjin yaa. Anis yoo namni kun hin deemin bu'aan takkan argamtu namni waan kana katabu hin jiru namni waan kana suuraa fuudhuuf hin jiru wajji deemuu qaban. Akkasitti gaa haadhee haadhee gaafirraa ifumaaf anaa deema jedheen. Hoggaan jugaa kaameraa dheertuu naaf kennanii san boodaan ammaas qalamaa fi daftaraa fi galmee naa kennanii akkasii gurbaa tokko wajjin duuba gaa biyya seenne isa waraana kana wajjin seenne. Gurbaa biyya dhuynu boruu irratti amaanutti horii ta'a jeen namni kun akkana miilaan dhaabbatee ta'a jechuudha nuti ol seenne. Nuti fi qabeelti fitte. Dheekkaa kana jaldeessarraa dhoorkan jechuudha namaan horiin irraa buisinee fi nyaanna. Waan kana ta'eef ammuma haa waan gootan godhaa jedhanii ijoolleen achuma kanuma san kaatee miinoo barsiisan tana gaara hunda afanii akkatti hidhanii gaara gamaatti hidhanii dachitti hidhanii kaan haa awwaalanii awwaalanii tidhiisan. Kanama za'a lama gohaa dhufe geera gaara qaqqabuuf deema namaa sa'a tokko hambisuun ta'u. Akkasitti ka dura deemu hogguu jarri torba dura deema torban kun gaararraa ga'ee hin akkasitti ibidda sanirra ejjechuu sodaatanii duduba deebi'anii. Amma dhalajaan faanarraa dhufeeti dirqiidhaan deemaa jedhanii yoggaarra jetan. Bakki sun aaroo tokko ol ba'e bakka jarri torban irra jetan sun aaroo guddaa tokko ol ba'e aara gurraacha. Ka oliin baqadha jiru wanni haasa miiluma haasa jechuudha. Akka manaatiin dhoo tana haasa achiin ceeyyuu sooma haasa. Akkasitti guddaa san keessatti gaarri sun gurraachomee dhume jechuudha. Gola gola eela roojii jedhanii gorti sun eela tokko jira kan nuti dhufnu. Akkasitti gaamaarri sun baqatee hoogganoonni roophiidhaan kutee heelikoopteriin nageellee dabarsanii kaanis ormi kunis baqateetuma namuu gara rabbisa baase kutan jechuudha. Osoo dadhabbii qabaachuu baannee guyyaa sana osoo namni kunillee akkasitti laffa'ee gammoojjii keessa deemuu baatee gammoojjitti dhiyaachuu baatee silaa farda gaala 600 maarrii baqatee irraa kutee jechuudha. Gaala illee silaa abbaatti isaanii. Akkasitti dadarkaa lama wal agartee jechuudha. Karaa deemuu fi biyyaa karaa akka ta'e. Akkasii baatii lama nu dhahee jechuudha. Ganama ga'a lama dhawa. Guzee malkaa loon bu'anis ni dhawa. Julama adaati. Goota eegasuun barachuuf teenye amaarri hogguu ifiif dadhabe warra qophilaa oofu kana Israa'elii fi Ameerikaa akka ta'an himan jechuudha gaafa sana. Akkasitti egaa lola hamaa san keessaa rabbiin nu baasee uummanni illee nama waa xiqqumaattu miidhame malee ha miidhame kana qophilaa kanaatu bombiin rasaasni fi bombiin inni darbu hamtuudha jechuudha. Gaalli kun walitti bakkayyuu walii horiyee walitti qabama keessa buusa. Loon kun ni faca'an jechuudha gochi dutan muka keessa waan faca'an jechuudha. Gatuu hin dandeenye. Akkasitti egaa lammata baalee deebi'ee baalee ammas gad deebi'ee Mogadishutti wanna goone lammata hogguu deebinu akkasitti namni nama keenya namni mani ka'ee ogaa namni biyya Sumaalee keessatti mirqaanaan ka'ee jira. Dammaqee dhugaa Sumaalee dhaynu Sumaaleen duruutu arooshaa biyya wanni dhayxee wal tahan jechuudha arooshatti mangistiin itti Sumaalee fi Itoophiyaa walitti fidanii lolli akka dhaabamu jedhanii walii gala. Goonu dhufnu amma deebi'a waraqaan natti dhufte anaa qaree afaan Ingiliziin katabbiidha. You have to go back to your country immediately ta jettu. Maashaallah. Duuba egaa akka dubbiin akkana taate maal godhuu qabna? Haya nuti biyya sana maa isin hin gaafan nyaataas nu kenna isin hin jennu qurxummii tana guuranna akkam laalta jenneen jira laaltichaan. Qurxummii tana nyaachuu nu dhorkitanii haya nyaadhaa jee namichi taa'atii nyaadhaa jee akkasitti ijjennee uummanni keenya kan Mogadishoo jiru nutti dirmatee akkasitti nu gargaare jechuudha. Egaa achitti egaa walaba taana jechuudha. Sumaalee keessa walabummaan duraan hin jirtu yeroo duraatiin kaambii godhannee shuumoo teenyaas bishaan dhiinnee dhagaa keessaa guurree akkasitti egaa haala gaariidhaan jiraachuus seennee anammaas Mogadishoo dhaqeetiin uummata keenyatti dhaqee aboo dubbiin wata durii miti. Jarri gaafun oliif deemti fi deemalli maali? Akkasittiin ka'ee magaalaa keessa walii yaanee namicha tokko tujjaara haa mana isaa kireeffanne naa isin gargaara haa jee warra walii qondaala hunda bira nuun dhaqee nu gargaaraa jee akkasitti nu gargaaranii gargaarsa kanaa fi kabiraa ijaannee ammaas gadi. Akkuma akkana yaanuuti diyaad barreeffaan askarri biyya qabate guudha namni ganama dhaqee ana ganama subii ulaa duratti hin eegee. Akkasitti egaa Gaafa Sharmaarkiin du'ee qabate jechuudha. Namichi inqilaaba godhe kun maal jedhe saala gabeer jedhanii yoo ta'e meetirii takkaa cinaa ta'uu hin dhabu gabaabaa yoo irra gabaabaa korneela hogguu dubbii teenya dhagee cinqii teenya itti himne akkana taane akkana taane akkana taane jedhe. Nuti har'a amaaraa wal taanee jirra. Nagayaa sii miti diinaa sii miti. Jecha nurraa yoo fageeffattan. Namichi yaaduma keenya dubbate yaaduma nuti mataa qabnu. Duraanuu feeddagaa oollu kana kanuma nuu hime. Egaa inni nuu hime duuba duuba baasaboortii hin qabnu kam jiru gosa nuu katabe khaarijii katabe khaarijaan nagayeetutti katabne nagayeetu morkotoo fidadhaa jee fotoo fidannee itti kenne haya boronni fudhattan jedhan baasaboortii baasaboortii maali. Ammaas uummanni tokko tokko hawaan Oromoo tanan feeneetu biyya Sumaalee kana keessa jiru jechuudha warra ala baratee askara isaanii. Ifii ka'anii biyya seenanii waa takka godhuun fedhan. Nama godhummoo itti hin dhiisan jechuudha. Akkasi egaa jarri kun dhaqanii nurraa dubbii teenya balleessan Namichi numaafuu facaasee gaafa kaleetti geessine danda'a jennu kenne. Ani kittiin dhiichise bu'aa labaan maaliif haalaan beeka. Amma gaanuu akkana jiru. Nama kana kan nama dhabnee qawween hafinne markabaan buufne eenyutti hima. Namni nama sadiin arge. Hajjii jedhaniin tokkoon Gaammacaa jedhaniin tokkoon Abdii Mahamad Saanii jedhaniin jara sadeen darasaa arge boo isa hajjii boo hajjiin tana hajjiin tana namni gabroome bakka hajjii dhabu waan qabu koottaatti kaambiin sin geesse jeetiin jara sadeen kana kaambii geesse achi boodan ammas nama guddaa keenya Baalee dhufe kan Sidaamoo dhufee fi Hararii dhufee Mogadishoo cabee jiru kana ka waa'ee lolaa beeku barnoota fedhan. Kana hundaa'u akkamitti finnaa biyya tana jeetiin namicha gartee biyya Iraaq irraa bakka bu'aa ta'ee magaalaa jiru dubbisee gargaarsa nuu fidee asitti egaa nama Mogadishoo ka'u nam torba kun Mogadishoo irraa ka'ee hanga Barbaraa dhufutti maallaqa waan isaanii barbaachisu agarre jechuudha. Akkasitti nama 2000 baasuu irratti ijaarranne jechuudha sagantaa. Laakiin nama deemu kana keessa namni biraa dhufe jechuudha. Wanni tuni yoo ka gaariitti qorachuu baatan nama dhibdi. Namni kun hogguu xiqqoo taa'u harkaa utaaleeti safaaraa dhaqee safaaraa Sumaaleetti harka kennee kaambii baafatee akkasitti dubbiin baqate jechuudha. Amaarri nun beeku. Katamaa yeroo guyyaa san shaaran amaarri mangistiin Haayile Sillaasee shaarte. Kamitti waan guddootan waan xaxamee deemu kana ati quban qabne jedhanii shaaranii ka Sumaaleen beeku ka Amaaraan beeku ammaan nu kana namni giree san keessatti waan akkanaati hojjetanii jee namni Oromoo isa bahaa tana namni hogguu san herreguus hin jiru. Akkasitti kaanee egaa firraa kaanu egaa dubbiin baate osoo dallaa sibiilaan duratti hin jaarre mala haadha wannu jennee nam 36 baatii Oktoobar 17 bara 1970tti biyya Yamanii haanee wasana Sumaaleetti buune. Hoggaa wasana Sumaaleetti buunu horii dhabne gaala dhabne waan dogoggora buune immoo namni namichaan immoo lafa mijooytuu tani asabii fi leelaa jidduutti beeyta eenyuun beeku. Lafa gaattee diinni itti nun beekne achi nu buusi jenneen. Kuni asuma fideete wanni nu buuse saahil jedhini kun haar jettiin Sumaaleen. Akkasitti haanee awwaalus gaalaas dhabe nama Sumaalee kunis waree ammoo dogoggorri keenyutti as karaa qabna jechuudha. Kaafii barneexaan akkasi. Wanni sibiila wanni koofiyaan isa waan biraati. Akkasitti gaajarris Ameerikaa gurraachaa bu'e jedhanii wanni Sumaaleetti dubbii dabarsanii Sumaaleen akka sossoteetti Sumaaleen. Maaliif haleelee inqilaaba godha. Biyyi amma dura hin sakanne hin qabbanoon. Akkasitti gaa nuu deemu kana nu marsanii nama tokkolleedha poolisaan wattaaddarri sun nurraa dha'e nama tokko Ramadaan jedhanii ka dura shahida ta'e nu keessaa mucaasan jechuudha. Akkasitti Ramadaan san dhawanii nulleen hogguu kan laal robbinaan akkana gubbaa taphata. Makiinaan achii billijjetti gamanaa billijjetti karaa hunda suuta hundaan. Akkasitti gaa booda walitti dhufne walitti dubbanne walitti dubbanne eegas walitti dhiyaanne itti himnaan gariin nuuf laafe jechuudha gariin ni jiite jechuudha gariin ta'u abadan mangistiin eega beeyte booda waan jennu hin qabnu geessu qabnu. Gariin namni dhabnee haa jennu jedhanii guutti Amaara nuti Amaaraatu nu darare ni beeytan isinii magangalummaa isinitti baqannee jirra namni keenya guddatee biyya teessan keessa jira jennee itti dubbanne jechuudha. Akkasitti gaa warri kun irra caalee akkasitti nu hidhan jechuudha. Hidhaa mandeerratti amata 5 bultii 12 hidhamnee gaafa kaan duuba nu eebbisanii gaa hidhaa baanii jedhanii lakki maarree orma kanaa waan haa gadhiifnu guuturaa wanni siyaasaa nuti dhageenyu hanga nuti harka qabannu haa ta'an yaada ijoolleen ni himanii haa ta'u sun hundi ni hafte jechuudha. Sun hundi hafteeti kaanee hidhaa baane hidhaa baanaa roppilaa lamaan nu geesse innaa shakkii roppilaa lamaa ka wal jala deemu kun cinaan keenya roppilaa biraa keessa jira kun booda jira jechuudha. Akkasuma Mogadishoo nu geessanii Mogadishoo dhayinaanii fuudhaniituma barandaa Diyaad Barree nu geessanii namni guutee Diyaad Barree duuba Namni darajaa qabuu fi qondaalonni kun akkana guutanii jiranii. Siyaad Barree himee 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 biyya teenya biyya teenya wanni malee seentan baasaboortii malee hin seentan biyya teenya baasaboortii malee ni baatan biyya teenya baasaboortii malee ni mi'a qabatanii nutti seentanii dubbiin teessan hamtuudha ammoo isin dhiifne uma bahan deema alas feetan Amaara galaa feetan as ta'a. Nuun jee akkasitti gaa nama makiina irraa rarra'uuniin harka jechuudha. Siyaad Barree dubbiin akkasii miti. Nuti wanni duraan yaannu isin mi'a keenyaa fi nu kana waliin dhooshitanii haala mijaa'e yogguu agartan nu gadhiiftan jechaadha yaanne. Ammoo nuti hanga hidhaa jirrus qaabsoo jirra. Uummanni keenya duraan kan isin jaalatu illee hammaati. Kamin nama keenya hidhan jedhanii hammaatee jira. Nuti dogoggora biyya keessanii buune. Biyya obboleessi biyya isaatti yoo dogoggoraan bu'an waa namatti hammaatu jee akkasitti itti haasawe if qorrofeetiin akkatti mana hidhaa manni hidhaa waa takka nurraan fuutu hin jee. Namni kun hogguu qaabsoof manaa bahu hidhamuu beeka cabuu madaa'eetuma rakkachuu beeka ni du'a waan kana hundaatu if duratti tarreessinee kanarra tarkaanfanneeti qaabsoo jalqabne. Sun sanirraa takka waa takka jijjiiramti dhufe hin jiru hin jee takka. Wanni nu miitee galii ta'e gaara gubbaa'ee nuura bilisummaa gaara keenya irraa armaateenyee agarra. Wanni sun waa takka illee nu goone. Fedhii teenya san yaada cimaa nuti qabnu san nurraan jijjiirre. Kutu lafaa utaadha jaarsini. Namni Itoophiyaa irraa hin waa qaban jiru kun guyyaan kun arbaa arbaa nuuf walitti qabamee yaada tokko kanaaf hin dandeenye. Amaarallee hajaarra ol funyaan dhoofne jedhee dubbatee barbaadame. Guyyaa san torbaan san nuti rafne torbaan san laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a 2 seeneetiin sa'a takkatti ba'a. Sa'a 8 seeneetiin sa'a takka ba'a. Boruus akkasumatti nuti deebi'a. Jaartiin ajaa'ibaatii kitaabaan ani qara'ee dhiise san kaartoona deebifti. Kaartoona deebifti. Akkasitti na rakkiftee warra raadiyoo Mogadishoo keessa dalagu hunda yaamee haadhadhee boona gargaara jaartii tanarraa qabaa jee. Alaa kulli haal seenaan Oromoo biyya Sumaalee jirti gaafatan bakka biraan jirtu osoo dammayni jiraatee namni waa barate silaa laayibaraarii san dhaqeeti. Tuuni wanni Khartuum yuunivarsiitii Khartuum keessatti seenaan Oromoo achi jirti jechuudha. Kitaabban gurguddaan kun biyya Itoophiyaa keessa kan Oromoo irraa dubbatu hin seenu sanichitti jira. Gurguddaa hangana ga'u kun. Anuu sadiin argadhe jechuudha kitaaba hangana ga'u sadii. Achi Mogadishoo nama bira kaayatee jaarsi duunaan jaartiin akka inni didde malee kitaaba sadii ajaa'iba qabu gurguddaa. Akkasittiin duuba guyyaa san duuba qophooyne jechuudha guyyaa sanitti akka gaariitti qophooyne. Sooressa Oromiyaa Jaarraa Abbaa Gadaa Somaaliyaa keessaa gara biyyaa deebitanii bahan qabsoome yoomiif akkamitti akka jalqabdan gara siyoonaa deebitan takka ammaas. Duuba hidhumaa bahuun keenya amata 1975 baatii Oktoobar 21tti hidhaa baane. Hidhaa baanee duuba Siyaad Barreetti eega hojii haasawinee illeen waan gara isaatiif nuuf qabu haasawee biyya teenya barbaaddanii biyya teenya barbaaddan jettanii nu hamattan je nu biyya teenya tanattuu nama dhabne je bal'ina kanaaf namatti dhabne je. Akkasitti gaanutis gaanuba nuti akkamatti nu araarraa nu mashitanii nu gaggeessitan jenne yaanne malee amata shamantuu nu hiitanii yaanne. Namni keenya immoo osoo afaan Sumaalee kana jaalatu osoo Sumaalee jaalatuuti raadiyoo kana afaan hin beekne bitee caqasaa hin jenne. Akkasii gaa duuba jennaan gaa akkasitti if keessa deebi'ee jara dachaasaa jee jara makiinaa horuuf dachaasaa jee dachaasanii wanni jeen nama sadiin isinii godhe tokko jeneraal tokko meejera tokko shaamballiidha jara kanaa wajjin mana hadhaa isin kasumaa Itoophiyaan lolu Ugaadeen warri kun Oromoo kun hundinuu waan takkaan natti deebi'a waan waa takka irra walii galaa natti deebi'a jee guyyaan arbaadha arbaa akkanaatiin nu qabe jechuudha arbaa akkanaa. Akkasi gaa walitti dhufne nutis gaa haalee ta'uu torbaan kun guyyaa ajaa'ibaati guyyaan kun jennee laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a 8 seeneetiin takka Intalti fuuteetuma waan kiyya kaartoona darbiti silaa bakka sanii deebisuu qabdi xaaqee hin deebifte. Akkati warra raadiyoo bira dhaqee egaa Duuba dhiyyoo tana narraa qabaa jeen soo kana jirru kitaabni gurguddaan kun hundi biyya Sumaalee jira kana Jarman, Itaaliyaa maal kan hundi katabame kun yoommoo Kaartuum dhayitee kanuma akkasii jira jechuudha kitaabni. Ka Ingiliz kana kitaaba tokko fa'aa ilaa ammatti namni naa erguu hin dhabe jechuudha. Biriitaanikaa jedhan kitaaba sana. Biriitaanikaa jedhanii maal kitaaba tokko jira Jarmaniin katabame. Kitaabni suni wanni Amaarri Oromoo godhe kiristiyaana hunda qaanfachiisa kitaaba Jarmanii katabame. Nam tokkotu doktora Jarmanii Suudaa Soodaanii kitaabni sun amma gaana bira hin jiru biyya Suudii jira jee akkasitti nuu hime jechuu biyya Kaartuumitti. Kitaaba san mee barbaada kitaaba xiqqishaa jee hanga xiqqishaa afaan Jarmaniin katabamee jee. Amma maqaa isaallee irraa irraanfadhe maqaas naa himee waa hunda naa hime jechuudha. Duuba akkasitti kitaabni eeysee jira hojjete taarifa Oromoo Soodaan fi Somaalee bakka biraatiin agartu. Bakka biraatiin faca'ee jira. Itoophiyaan kaan arshibna itti awwaaltee sanduuqa keessa ta'a jechuudha. Akkasii gaa duuba guyyaa sanii qophooyinee dhiyaanne anis qabxii 29 qopheesse yaa'ii sanarratti haasa'uudhaaf. Qabxii sana takkitti irratti narraa dhaabanii takkitti Oromoo irratti hojjechuu irratti hin dhaabbadde jechuudha. Taan akkasii gaa namni hin gammanne milqaan hin jiru dhaabbatte jechuudha. Tasanii awwanniin irra dhufeef hogguu gaa namichi tokko kan dura dubbatu kan Somaaliyaa boo'uun hogguu irraa bu'e anaatu harka baasee. Awwanniin dhufeef Oromoo jechaa kana nutillee hin beeku hin turre. Ollaan keenyas hin beeku. Sumaaleen hin beeku. Afar hin beeku. Amaarri hin beeku. Amaarri gaa dhiphisee jira. Namoota hin beeku nuti isii tana seenaa teenya agarre maqaan keenya nu mul'ate ka awwaalaa baafne isa kanaan Sumaaleetti himee akka Sumaaleen nu wajjin beektee duuba maqaa kana kabaju saniin dubbachuu fedhan. Akkasii gaa dubbiin dheertuudha waan kanaaf kanuma irratti hafne cootoo kanaa waan fixin dubbiin dhaabbatte haa ta'u immoo ka'uun keenya maalirraa ta'e jara OLF kana nuti golarraa dhufne jedhan. Aboo eega golarraa dhuftan gaariidha amma jaarmee qabdan jaarmee guddaa OLF wanni OLF hajuu biyyaa qabne jedhan gola jee mataan isaa gola jennaan jee maqaan isaa. Haya gaa hoota eega gola taatan nutis gaafii kunuuti OLF jenna nuti dhibiini isin gola jettanii walii idaannee jabaa takka haa godhannu haa akkasittiin safaraa Suuriyaa dhaqeetti haasawee fidi jee jara san duuba namni. Oggoon dhufeetti nuti sodaanne jechuun dhaynu yoo kafalatti ollaa keenya jiru kana dhayne malee nama raffar jira gaabar Falastiin. Kasan hin dhaynu jedha. Eega kasan hin dhayne galaasaafaa nama 5 moo 7 moo 8 ta'e. Aboo gaa eega isin itti sodaattan kun arma dhufnarree kana Falastiin kana dhaqee jiru tiime. Tiimnaan namichi Falastiin dhufeetuma anasitti isin haasofsiisu jedhe. Wanni feete dhuftu anaa isin irraa gaafatama. Kaati waajjiraa ta'e wajjin dhaqaan jechuudha. Akkasii kaanee gaa waajjiraa isaa dhayne. Eessa jirti? Aboo jaraa himaa hoogganoota keessa kan Addis Ababaa keessa jiru fedhu ra'iisa Itoophiyaallee haa ta'u himaa jedhe namichi naatu bakka takka bakka dhooysaa jira kaastoodii jedhanii bakka namni tuyne achiin safiira kiyyaa fi safiira ana safiiraa fi ra'iisa kiyya malee doosee san abbaan fedhe laaluu hin danda'u qulfi qabdi naatu citti isinii tiisa kottaa himadha hin himan mucaa akkasii isin warra inqilaabaa deemu jennu warra kuudetaayaa deema taa qabu jennu isin qaabsoof hin deemtan jennu. Dubbiin sun hoggaan haala kana keessa baradhee garabshaan nuti taatee addaan kakaane hogguma sanii yaadan. Ammas baharuun faa wanni jedhan jeneraala tokko Asmaraa qabna tokkos Maarree qabna tokkos Shawaa keessaa qabna kaan Hararii qabna jedhan. Hayi eegatu kuudetaadha jechuudha. Dubbiin sun ammas taate 80 keessa taateeti wanni dhaqee mangistuun hunda isaanii dirqim godhee fixe jechuudha. Akkas yoo taatan malee yoo bilisa baataa taatan. Dooktar Baaruun faan Moqaadishoo turan jechuudha. Natti hin turre magaalaa safar dhufe. Eegas booda gama gaaraa akkatti seentan yoo dura nu ibsitu. Akkasi fayyaade. Akkasitti gaa kaanee nuti hogguu gaa Addis Ababa jira jedhan golli mata qabanneetuma kaanee wal taane jechuudha. Amma gaa Elemoo Qilxuu kuni ka'ee seene. Dubbiin tuni uummata keenya dubbaatota gartee Suuriyaa barate kan sabaana daree kana mataa wareersiteeti tokko isaan keessaa ijoollee fudhatee biyya seene maqaa Sumaalee galbeetiin Harar onni bookee baalee seenee baaleen bookee dhufe akkasii warri biyyaa walitti fidan. Wal beekan gurbaan beekanii Elemoo fi isaan kana waliif fidee wal taasise jechuudha. Akkasii Elemoo isaanitti hidhaate. Maqdishoo keessatti jechuudha. Lakkee gaaratti. Elemoo faana hogguu seenan san jarri kunis seenan. Wannaan itti ulfaate gartee pireeshiin godhaman akka hamatti Sumaaleen tun jara gaggaarii jedhanii kana gartee wasa malee waan dubbataniif jecha jarri duraan biyya seenuu dide kun isaan kana tokko waliif kenne. Nama hawwiyyaatti foggaatee fudhateeti Baalee dhaqee osoo Baaleen dhaqeen Mul'is kana fudhate. Mul'is kana wajjin Baalee seenanii Baaleen booqee seenanii booqeen Harar dhufanii Harariin Addis Ababaa seenanii Addis Ababaa irraan Maqalee seenanii Maqaleen wanna dhaqan. Jara gartee Eertiraa kana dhufan jechuudha. Jara Eertiraa bira hogguu ta'u ammas hin taaneef. Isa jechuudha dhiiseeti ka'ee wanna kute jechuudha. Soodaan dhaqee maadiin kun. Hoggaa soodaan dhaqu kuni kophaa hafe jechuudha. Amma gaa warri Eertiraa moo biyya keessa nu dubbiin jalqabde Elemoo baananii beektan. Elemoo kun qaabsoo jalqabe jedhanii ha'ii deemi jedhanii. Ajaa'iba namni wanni kun eenyu Mul'is kun qabu. Kan afaan tokko hin beeku, afaan Tigree hin beeku, afaan Amaaraa hin beeku. Eertiraa ka'ee Addis Ababaa dhufe jechuudha. Addis Ababaa ka'eeti bakka isaan jiran san dhufe. Hogguu isa inni booqee dhufu jarri kalee duruu isa dura kutan. Musiibaan itti bu'e gaa jaratti chitti wanni balaan buutee lolli guddaan bu'e jechuudha. Hogguu dhufu dubbiin dhumte. Elemoon jiru namuu shahiidan. Akkasi ka'ee Sumaalee dhufe. Nuu hidhaa ba'e walitti qabu. Kana gaa qissaa kana naa himi biyyittii carcara akkuma jirutti duraan hin beekne eega gaa Elemo faan shahiida tan namni beeke. Baandiraa hogguu harka baandiraa Oromoo Amaarri fuudhee deemuun tan namni ka'eetuma belje namni shaabiin osoo duraan beekanii ooyisanii maayisanii inni. Ka'ee liqimsanii akkasitti gaa dhufee naa hime aboo waa ka'e. Anis gaa warri mukaabaraataa kuni akkasitti na fuudhanii waajjira na geessanii na gadhiisanii dubbiin bal'oo keessan seenu. Akkasittiin gaa ka'ee Mul'is fuudhee halkan qophaa'aa bullee huccuu jijjiirannee maawwistaa adii, shamiiza adii, goo'ii adii, imaamata adii, kophee adii. Dhalaan Sumaalee hogguu nuti gara Sumaalee keessa ol yaadu. Annuun fooqannuun jettee dhalaan Sumaaleen tuni ni nama kana ta'e Islaama jaalatte hedduu jaalatan. Akkasitti kaanee harkeessa dhufne ganama subii qorree Maqdishoodha nama nuqman guyyaa sadii na dhaqee. Akkasitti hogguu harkeessa dhufne yaa Rabbi guyyaa nan naqin hin jeen magaalaa sana hundi hin dhabeetti. Mana hidhaa haamata shanna hojii taa'e haamata sadii taa'e habaatii lama taa'e gaazexaa jala ta'anii taphatan. Akkasitti makiinaan cabxe hogguu nu garagallu hargeessatti garagallu baleestiraan bim. Kadda gaa jedhanii buunee ichi bullee isaan bariisaa dhufan. Sijaaraa hogguu lama xuuxeeti. Fuggaasaan jimaan akka gaariitti qabaanii dhufan. Kaanii korree fudhata akka za'a shanis seenne akka faranjiitti za'a shanii ganama magaalaa seenne. Maadhee keenya ka bakka san jiru dhayne ka magaalaa keessaa qabu. Yogguu dhaynee olaatti dhooynu ni bane. Isin lameeni ammuma asirraa bahaa jee magaalaa tana waliin ati waan isin Maqdishoo gootan namni irraa hammaatee jira. Ammumaan tan magaalaa bahaa jee. Achi hoteela tokko Harar jedhanii hoteela kana jala teenyeetu hogguu addaate gad dhiise. Sa'aa lamatti Arabsiyyoo jira. Sa'aa shanitti kalabbee jira. Wasanarra jira jechuudha sa'aa shanitti. Akkasitti jimaa binnee akkuma gaala Jabuutii dhufee guyyaa sadii agabee guyyaa shanfaa agabe kanatti gaala nyaannee akkasitti biyya karaa biyyaatiin halkanuma kana ammas sakraan jimaa kana quufnee mirqaannee lafa kana tiraaktariin qotanii qotanii dachiin hundi hallayyaadha. Miillee ona itti akka amma achiin qofti asiin qofti akkasitti qabrii lafa isaa jala lafa isaa dhufnee xiqqa shashilim jennee hoggummaas jalaan bari waan ammas lafa isaa irraa osoo yaanuu tulluu guulee dhumne tulluu guulee halkan sadii bullee achirraa kaanee qondolo haala qondolo akkanatti adareen tura kan nama jiroo ta'e baxalaf jetteeti magaalaa akkasitti xiqqoo gasiinee bullee achirraa kaanee Aawwadaay guyyaatti aanu sa'a shanii dhufne ammas Aawwadaay. Aawwadaay boo Haaji Hassan beektaa Haaji Hassan beektaa jeetiin gaafadhe naggaadeedha jimaa dura Maqdishoo dhufe kunoo qorqorroo sanii nuun jee Aawwadaay mirga dhiifne achiin qorqorroo sanitti utaalle. Gurbaan jima gurgura jedhanii nuuf yaamanii ka'eetu magaa nama nuu fide nama magaalaa sanii nama si amani Nuu fidee akkasi gaa mirqaannee uummata Oromooillee nuuf yaamu seene jechuudha. Akkasitti baandiraa qabna tolfannee yaanaan shaabbaa qabna nama hunda qabu. Akkasi kaanee egaa shaabbaan dhawinee nama qunnamuu jalqabne jechuudha. Awwadaa jimaa keessa teenyee. Maqaan keessan maal jedhamu ture akka dhaabaatti? Maqaan dhaabaa OLF jedha. Shaabbaan OLF jedha. Wanni keessa mudaan keenyaas OLF. Wanni deemnu OLF. Amata lama dalayne kanaan biyya wanni sossooneen isi. Waraqaa meeqaatan facaafne. Akkasitti gaa maqaan gaachi boodaan naaf kenname waraanaan naaf kenne jaarraa jedhee huun amma abbaa gadaa itti ta'ee waan ga'etti 77 78 78 waan ga'etti OLF'n dalayne jechuudha. Jaarraa abbaa gadaa bakka ABO yookaan OLF jettu irratti achi dachaana. Gara biraatiin odeeffannoon jirtu Finfinnee keessatti ijaarame kajuus ni jira. Moqdishoodha kajuus ni jira. Daran adda baasuudhaaf mee murni Finfinneedhaatiif isin jidduu hariiroodhaa fi garaagarummaan jirtu maali? Hichittiin takka tana taangaarraatti uummata Oromoodhaa biratti deebisaan harkatini asirratti mee ibsa caalaa naa kan Nuti duuba yoggaa warri wagguu jarri Moqdishoo suni gola qabna jedhan ni gaafadha. Gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini hararee qaraayisa. Isa naa yaaman abboo gola orma kana beeyta hin beeku. Haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beeyta kaa bitaa wanni kana maal kaa mataawaqiyaa yookiin eenyummaa kana hin qabnu qulla qaamni keenya. Gidee san duuba Eertiraa fi Tigiree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira. Nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaadnu tawakkal fudhannee haaseennu jaaketa haakii tokko jira saniin bite barneetaa tokko kana garagaltu guddoo sana deem boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema hanga bareetti irra yoo rafan nama kaasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seene ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'aa miti sa'aatiin bule akkasitti gaa gurbaan ganda san bee mana isaatti buune inni mana wanni keessaa qaba markaatoo keessaa mana qaba. Achirraa leencoo nan dhufe. Akkasitti leencoo wajjin mana baharuu dhaqne jechuudha. Akkuma baharuu dhaqne baharuun nu kanaa uffatanii maali nama lamaan akkamitti kaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan. Amma akka jedhan armed struggle qaabsoo mi'aa hin jalqabamuu jedhama. Saboo dhagaa jiru gabraa hin jeen. Eertiraan nama sadiitu 3 miliyoon Amaara guddaa kan kana isin jirtan kana folloosee jiise. Miti maali nu gabraa. Akkamitti nuti illee kun 8 miliyoon jennan kuusani akkami 8 miliyoon akkana haasawa. Bootu dubbii miti hin jeen. Akkati firraa gaa haasawine mul'is kun haa gaddee bu'u jedhan. Anaa hafe. Jara tokko na fidan uummata warra gartee dalagaa qabu waa biyya san keessa. Hoggaa san keessatti wanni dhaabbate. Icaatu waan jedhan tana makiinaan akka dhaala kana dhaabbatti. Kun wanna fudhattee teeppii waan dhawan tana makiinaa gartee dhawan tana tana faa hunda qopheeffatanii ijuma hurriin hin jiru jechuudha namnummaan nama caqasu hin jiru. Kun mi'eessoon jee kan didicha magaalaa keessaa gubate. Mangittoon guyyaan an seene qoree lallabee jechuudha. Miyaadaa 13 Islaamaa keessa dubbata. Mangittuu kana dubbata mangittoon Amaara yaa jala keenya. Yerri namicha Amaara. Yoo Amaara illee ta'u xabiyaan Amaara hamalli Amaara wanni fedhiinsa Amaara hawwiin Amaara dhandhamni Amaara. Hoggaan akkana juugaa wanni takka illee akka hin jirretti biraatii kun leencoo ni jira amma inni dubbisuu danda'a. Kun waan takka akka hin jirre. Eega icaatii fi mi'eessoonii maal balaa qalaa tana malee wanni takka akka hin jirre garree gaddeebinee iyyaafachuus seenne qawwee. Kati qawwee lama sabootii arganne. Lama wanni arganne raaj bira arganne kun wanni keessa. Qawwee filaasha afran tanaa arganne ammallee egaa qawwee biraa hedduu arganne jechuudha qawwee gurraattiin biyya islaamaan qabdu. Akkasitti qaabsoo jalqabe. Hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee gaa tarkaanfii gurguddoo fudhannee wanni dammaysaan katabu tuni yoo harkaan tuqxe gubdi jechuudha wanni Amaara irraa dubbatu. Mucaan suni koree siyaasaa goonee akkasi facaafnee hanga Wallaggaatti waraqaan deemte jechuudha. Ohooyii tana fuunee waraabnee jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqase jechuudha. Waan ajaa'iba ooyiin tun naan toraa nama sossoofte jechuudha. Akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha. Isaanii jaarmaya qabnan jennu isaanii ala yaana ju kan ammallee qees guddinaanis jara kana nuu quba qabaadhu sibiraa naa jiraatanii isaan ammoo kottaa seenaa ganutis OLF eegee isin gola taata walii idannaan jeen baaruu fa'a nin jeen cal hin jeen seennu jeen isin ala baanuu feen ala baanuu feen ala feen haga eega ala baatan Sumaaleen karaa danqattee jirti karaan dabranii hin jiru afadha hanga gaa Sumaaleen tun takkaa cabxee takkaa duuba deebitu Jabuutii dhaquun hin dandeessanii asumatti gaa waliin jiraanneet isin geggeessina jechaadhaan osoo jirru nu keessaa nama horuu jalqaban jechuudha. Dura dursoo bobbaasaa nama jan horan bobbaasaan kun akkaadaamii irraa bahee dura nutti dhufee jechuudha gaaratti nutti dhufee amayaa guddoon nu dhufee booda kophaa keetii miti Oromoo biraattis laali walitti hidhaadhaa hottaa jennee isa kana duuba deebisnee Maqaletti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa galamsoo kanaan dhufe isa kana gaammas ajajaa waraanaa goone jechuudha. Gaafa san nuti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessaa hin qabnu dammaysaan horee siyaasaa inni horee waraanaati. Akkanatti gaa haala kanaan osoo jirru jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata? Namicha kana gurbaa bobbaataa jennu kanaaf bira jira. Jablasiin tun gaara gaara wanni jirti gamas gara wanni duuba raammisiin achi jirti. Isii sana qabatan. Isii irraa ijoolleen baafatte lamaan na dhufe. Amma tokkolleen Ameerikaa jira mucaanii. Namee dubbii nuu himan jechuudha waan isaan haasawan. Jaaketa wanni kanallee ni finnaa kan rasaasni seennee fi qawweellee Almaaniyaa irraa hin arganne. Dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha. Nuti jaarma if danda'e guutuu turre jechuudha. Namuu beeku. Namni har'a namni waan san hin beekne hin jiru. Namni Oromoo ka gaafa san nu wajjin ture hundi ala kana ciisa. Kun inni shahiide amma bobbaasaan kunneen kun Ugaandaa jira. Jaarmuma irruu hin qabne bara mataa miilatti ijaarame jechuudha. Isaan miseensa jaarma keessan kanaan ture akka jaarma kophaa soso'amoo akkami? Isaan duraan akka galaasaa afaan itti himan gola qabna jedhan Addis Ababaa keessaa Finfinnee keessaa gola qabna jedhan. Laakiin booda san dhayneeti agarre akka homaa hin jirre akka caat malee homaa hin jirre agarre jechuudha. Lamata dhufanii dhufnaan nutti hidamaa jenneen inni hidamnu jennuti ala deemuu feena kan. Eenyu wayita san dura ta'an dhaabaa isinoo maal turtan mee caasa daran ammallee bakka tanatti yoo itti naa deebitan. Itti gaafataan ani pirezidaantii an soora isa guyyaa san keessattis lamata mul'is godhan itti aanaa mul'is godhan jechuu itti aanaa. Hunga horee torba ni qabna jechuudha horeen biraa horee adda addaa. Horee adda addaa qabaachuu turre jaarmama if danda'e jechuudha. Magarsaa Barii faanoo maal turan? Magarsaa Barii kana dhugaa osoo deemnuu gaamma Magarsaa Bariitu inuma jira. Hoggaa sooba inni jiruutu ala yaana jedhan. Nuti waa takka waan dhaaba seennuuf hin qabnu nuti dhaaba kanaatiin dubba namni nagaa namni hundi ni jira namni addaraa buna kana keessa guutee taa'ee jechuudha namni hoggaa isaan dubbatan. Kottaa seenaan jedhan baharuu irraa qabiiti hundi keessanuu dhaaba kanatti hidhama. Waliin if jaarreeti waan dalayna. Lakkee ala yaana. Hayyee eega ala yaatan amma gaasumaalee karaa cuftee jirti gaafa isiin xiqqasho nurraa gahiite ala isin baaftu. Osoo yaanuuti gaama bahar Magarsaa Bariifaa wanni meexiin duubaa kana dhiifne kaanee baharuu wajjin biyya bakka sanirraa kaanee karroo dhufne jechuudha. Eega karroo dhufanoo maaltu maaltu Dooktar Baharuu Tumsaa maaltu ajjeese laata? Magarsaa Bariifaanoo akkamitti dhufe? Gaaffilee kanneenii fi kanneen biraatis dabalannee kutaa lammaffaa keessatti itti dachaanaatii isin hin dabalatu.